Yeroo baatii takka immoo torbaaniif adda dhaabbattee turte sababa hafla madrasaa Abubakar Siddiqiif. Amma immoo insha Allah irra deebinee jalqabneeti jirra. Arraan tana muhaadaraa akkaan bareedduu sheekni keenya nuuf qabatee jira. San dura immoo insha Allah nama tokkoon isiniif dura afeere obboleessa keenya Ustaaz Amiir gara waltajjii dheeyfadhe. Eegasiin booda sheekha keenya duwwaan isiniif dheeysa. Dura immoo Amiir nuuf dhiyaadhu gara waltajjii isin jenna insha Allah. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، إن شاء الله تعالى haga shayni keenya as nu jira daqiiqaa xiqqoo takka haga namni gartee kasoomanilleen soomana furee dhufuu jennee xiqqoo sheekaa ol kaayanne haga san duuba insha Allahu ta'ala waan takka takka walii yaadachiisnee daqiiqaa shaniif du'aa illee walii goona insha Allahu ta'ala. Rabbi isin haa milkeessu. Mee harka ol fuudhaa. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Maali soomana qabdanii? Soomana qabdanii? Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi niyyaa teessan isin haa guutu. Muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Rabbiin hamtuu nurra haa qabu. Rabbi kheyrii waliin nu haa qabu. Duuba insha Allahu ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa kheyrii, karaa jannataa, karaa gaarii Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hunda keessattuu Rabbi nu haa laaffisu. Duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hunda keessattuu warra gartee isa sodaatu Rabbi nu haa godhu. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaatu bakka hundattuu jechuu. Hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma yaadattan, Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu ergamaan Rabbii waan jeen: ittaqillaa heeysumaa kun bakkuma gartee taatettillee ta'ii Rabbii kee subhaanahu wa ta'aalaa sodaadhu jee. Fakkeenyaaf bakka gartee hojiidhaa yoo jiraattellee beeshaaraa bittaa fi gurgurtaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sodaadhu jeen jechuudha. Yoo gartee masgiida taatellee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaatu jechuudha. Yoo gartee mana kee keessa, faamilii keessa taatellee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaatu qabna jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka hundattuu, yeroo hundattuu, zamana hundattuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sodaatuu qabna. Rabbiin waan je'e: waman yattaqillaah, namni Rabbi sodaate, yaj'al lahu ey makhraja, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa furmaata isaa godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaate jechuudha. Saniifuu insha Allahu ta'aalaa warra Rabbi sodaatee Rabbiin furmaata godheef ta'uu hin feetanii? Hin feetanii? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra isa sodaatee furmaata argatu Rabbi nu haa godhu. Wallaahi ikhwata al-iimaani wal islaam, obboleessa keenya kaa'eda galgala fayyaa qabu. Ka nagaya qabu guyyaa oolee galgala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fudhate. Ni du'e. Karaa Rabbii godaane arra awwaalaa oolan jechuun obboleeyyan keenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayita ajalli dhufe nuu sodaa Rabbii qabu ajalli nutti haa dhufu. Nuu salaata Rabbii salaatu, nuu ibaadaa godhu, nuu Rabbii keenyaan subhaanahu wa ta'aalaa wal beeku ajalli yoo nu dhufe wallaahi milkoonne. Akkasuma akkasii miti. Yoo garuu nuu ghaflaa keessa jiru, nuu dagamee jiru, nuu gartee bakka hin taane jiru ajalli nu dhufe. Fakkeenyaaf nama gartee ni yaadattan sunaamii gaafa gartee ummanni piichii takkaa'uu gartee bahara keessaa taphatu, taznaanna'u, takkaa waan adda addaa badii dalagan baharri sun achii ka'ee wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, waraana Rabbii subhaana wa ta'ala eenyu beeka isa malee? Rabbiin bakka fedhee sitti duula. Akkasuma akkasii miti. Fir'aawna laanatullaahi alayhi yaadadhu, Rabbiin eessaa itti duule Fir'aawna? Rabbiin bahara Muusaan cahu, ka Muusaa fi ummanni isaa bahara deemanii bahara gartee fuulduratti arkan, yaa Muusaa dubbiin jajjabduudha jennaan Rabbiin kiyya nan xiqqeessu jee Nabiillaahi Muusaan alayhi salaam. Bahara san duuba Fir'ooni duuba jira, baharri fuula isaanii dura jira. Nabiyyiin Muusaan ulee isaatiin bahara dhahee Rabbiin bahara bakka 12tti Adda banee gosa banii Israa'el hunda keessa baase. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti Muusaa najaa baasee Fir'aawna la'anatullaahi alayhi halaake gartee? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhe dalage. Nuu badii dalagu, nuu sodaa Rabbii hin qabne, sodaan Rabbii waa hunda keessatti. Sodaan Rabbii waan Rabbiin ajajee fi waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dhoorke keessatti illee arkamuu qabdi. Fakkeenyaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sunnaa ergamaa Rabbii ka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sunnaawwan isaa namni sunnaa ergamaa Rabbii jala deemu nama Rabbii sodaatu nama waan Rabbiin isa ajaje waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa ajaje dalagu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa irraa dhorke irraa dhorkamu sodaa qaba jechuudha. Sodaa Rabbii. Fakkeenyaaf mobaayila telefoona kana wayita fayyadamnu telefoona kana keessa waan gaggaarii jira, waan badaa jira. Wayita waan badaan sun dhufe anaa fi atirraa illee kaasi yoo gartee waan hamtuun dhufte ni dabarsina moo ni laalla? Ni laalla beek. Dabarsuun ni taaree meeqoo xiqqoo tokko waan jee intala takka ija itti baasee ilaale beektaa? Aboo maali jennaan sheekha dhiisi nurraa takka hayyamaa jee beektaa? Ija irraa libsatu didee takka hayyamaa jaa. Wanni akkas jaamu hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukhfi suduur jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Gartee ija hattuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka. Ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukhfi suduur. Ija hattullee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka jechuudha. Ati gartee intalti asii baatee madrasarraa haga kurbaa san dhoottuu laaltee sheekha bar takkaa hin fixannee takka laalu jira. Wanni akkas jedhamu hin jiru. Laaltee dingata waliin buutee daftee ija irraa garagalu. Isini galu jiraami? Yoo gartee sodaa Rabbii qabaanne milkoonne. Duniyaa fi akhiratti illee wanni nun hojjaasisu sodaa Rabbiiti jechuudha. Yoo Rabbi sodaanne insha Allahu ta'ala muhaadaraan gaa adda dhaabbattee waan gartee amma eegalteef jecha namninis hedduu gartee arraan tan obboleessa keenya ka akhirame kanaaf qabrillee jiraachuun ni mala. Ammoo gara obboleeyyan keenya ka dubartiidhaa kun maasha Allah Rabbi isaanirraa haa jaalatu akkasitti gartee bakka san nu dhufanii jiran. Sheeyni keenya meegaa waan inni ja'u Sheekh Anwaar Yusuf falyatafaddal mashkuura wa maajuura nuuf haa dhiyaatu sheeyni keenya insha Allah. Sheekharraa gartee gamana madrasaa keessa jiranii insha Allah as nu dhufan waan bareedaa waan kheyrii waan gartee nu gammachiisu irraa dhageenyee gartee bakka kheyrii qooda irraa fudhachuu qabna yeroo hundaa'u. Dhaga'u jirtanii mii? Ati yeroo hundaa'u nama bakka kheyrii irraa qooda fudhatu ta'uu qabda. Maaliif arraan tana bakka hamtuu, bakka sharritti namni si afeeru dila, bakka kheyriin namni si afeeru garuu nama xiqqaadha jechuudha. Saniifuu insha Allahu ta'ala sagalee isaanii bareedduu, muhaadaraa isaanii bareedduu, gorsa isaanii insha Allahu ta'ala waliin caqasna. Warra gartee dhagahee itti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى ربنا التي وانجو إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وانجو ربي سبحانه وتعالى أمانة نفني يا ربين أمانة نسمي في دجير رفني غارر رفني أمانة وان جتدوبا يا ربي خينيا يا بونو توان دندنيو أمانة تنجبدودا أمانة تني ألفاتي يا ربي غرتي مسؤول ما دل خنا غرتي في الرف رچون دندنيو جاني صدادا وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. علمنا ما نفرت فرت علمنا ما كنا ما نفود صفال لما قبا إنه كان ظلوما جهولا جرب ظالما لعلمنا ما كن جاهلا ولا لا. أماناتنا نما ميدو في ولا لما فوته وجير أول چوندن ديسو دبين أمانات جبدو أمانات سمين غرتي باچو صداته سمين غرتي غيار تسبيح غوتو ربين كل كل ليستو دچين تسبيح غوتو أكسمتي غاري تسبيح غودو نبي الله داود يوجين أمانة نديد أمانة ويتجان يرو هدو ربي سبحانه وتعالى علمنا ما خنا غريون ور أماناتي سو جيد دبتا رسولي صلوات ربي السلام عليه ويتدبتو أمانات تيجا جرا أمانة قرى جرا أمانة قلبي جرا غرهدون دفتي أمانات أمانة أمانة ربي تي سودا ونجيان جرتو رسولي صلوات ربي السلام عليه ويتدبتو ويتغرتي أبا إن تلاتين دبتو إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. وفي رواية أمانته إذا جاءكم ويسرد في من ترضون دينه نما ديني ساجالة وخلقه أمانة أخلاق إسايو جالة حال إساء طبيعة بريدو إسايو جالة وفي رواية أمانته أمانة إسايو جالة إن دينا إن تلقنا فيه. هذا الأمانة أمانة تلقم لي جبدوتو تكفى أمانا سيفي ربي خي جدو جرتو أمانة سيفي المنا ما جدو جرتو. الأمانة دالة المؤمن جان مؤمن أمة تتسكت الجتو أمانة نمني أمانة يوتيسي سلاني أمانة دا أولا صلاة بليسو خينيان أمانة ربي بليس صلاة ديدودان نمني غرتي واجب مسجد الصلاة دبون نمني دين كان ديسي وان برات تغرتي جلا مشغولة تو بيزي تون تون هي وسون هي وسمون تون أمانة بليسو أمانة ربي بليسو. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. إن السمع دائما يقدم الله سبحانه وتعالى السمع قرة درة دبرس ربي سبحانه وتعالى. إذن إجا في قرة خمت رجالا قرة جالا قرة جالا. إذن قرقون خيري چكسو خيستي شري چكسو خيستي أمانة ربي بلي سنجر وانجو ربي سبحانه وتعالى قرة غرتي حرام چكسو قرة وان حرام چكسو قرة خجبة دقيفتو قرة ولي دقيفتو قرة أمانة بليس. تناف ربي سبحانه وتعالى ومن الناس من يشتري لهو الحديث. ilma namarraa warra gartee kijiba gartee bitatu jira jee. Ammaa ni bitata ammaa ni gurgura. لهو الحديث ويتفسرا إرجمان ربي والتي فسره لهو الحديث عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس والتي فسره مال جاء لا تبيعوا القينات جي ولا تشتروهن. روايات ترمذي البانين سلسلة سياقتي سيغودي لا تبيعوا القينات ولستم بتنا إن غرغرنا ولا تشتروهن نلم بتنا ولا تعلموهن نلم برسيسنا وثمنهن حرام. ما ليني سيلين حرام حرام دوركا. إيغا غرتي ولستو إن بتنا إن غرغرنا جي ما ليني سيلين حرامي. عبد الله بن مسعود وان جانين ومن الناس من يشتري لهو الحديث. لهو الحديث انتم مالي يا ابن المسعود يعني رضي الله عنه. هو الغناء والذي لا إله إلا هو. ربي قرتي ربي tokkicha malee hin jirretti kakadhee walleedhaa jee. Idan gurri keenya mas'uulummaa irraa gaafatamaa, ijji irraa gaafatamti, onneen teenya irraa gaafatamti, alqalbu. Tanaaf qalbiin tun yoo qalbiin toltee ijji ni tolti, gurri ni tolaa, miilli ni tolaa, qaamni guutuu tola. Jallinni gartee qalbiidhaa. Toliinsi qalbii qaama tolchaa, jallinni badiinsi qalbiidhaa qaama balleessa. Amaanaarraa qalbii turraa takka. Tanaaf hadiisa riwaayaa Muslim Abu Hurayraan odeessee إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ربين بريدنا خلالو رابطة خلالو خني قراتش خني ديما لالو هوري لالو إمو قلبي لالو قلبي تين لا يجو. القلب ملك الأداء. قلبين موتر غرتيك آماتي. قلبين Motora ajaa'ibaa qaama kanaaf waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi alaa wa inna likulli malikin himaa jee. Alaa wa inna likulli malikin himaa, mootiin cufti seera qabaa, seerri rabbii waan rabbiin haraam godhe qaama namaa kana keessa qalbii namaa tanaan foon xiqqaa jee rabbi rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Alaa wa inna fil jasadi mudgha wa idhaa salahat salaha jasadu kulluhu wa idhaa fasada fasada jasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu jee. Alaa wa inna likulli jasadin mudgha. Qaamni namaa kana keessa foon shiilchoo tokko jira. Yoo foon san tole qaamni ni tola, yoo foon san bade qaamni ni bada. Alaa wahiya alqalbu jee. Yoo onneen tolte ijji ni tolti. Ijji haraam irraa fagaatti onneen yoo jiraatte. Onneen tun yoo gartee namni bitee namni fudhatee khalaas dhumatte. Qalbiin namaa tun ni hatamti. Qalbiin namaa tun waan hin taane jaalatti. Hariiroon isiin Rabbii fi Rasuulaa wajji walitti hidhaadha harkaa badaa namni karaa hin taane siin deemti. Onneen teetun gara hin taane siin deemti. Hanga namni kun gartee waan yaadu dhabee ta Rabbii tanatti dhiisee aakhiraa dagatee qabrii qophaa'uu dhiisee wanni inni haasa'uu maalaa yaanii, wanni inni eeguu maalaa yaanii, waan faayidaa hin qabne, waan akhiraa isaatiif isan fayyannee jechuudha. Idan duuba gartee ilmi namaa kun onnee isaa tanaan qalbiin mootora jabaa, onneen namaatu hin jabdu, wanni isii tana sirreessee deemuun zikrii. Gaafa isiin dhukkubsattee khalaas qaamni cufti akka malee ta'a. Tanaaf namni warra onneen irra duutee qalbiin tun goggooydee kasratul kalaam haasawaa guddachuun, kitaaba rabbii irraa fagaachuun, masgiida rabbii irraa salaata irraa fagaachuun nama hedduu alaaktee nu hedduu balleessite. ومن العجائب ilmi namaa kun waan takka hin dhagayu amma illaa dargaggeessi kaanis ammaa kubbaa laalu, kaanis siyaasaa hordofu, kaanis filima adda addaa jala deemu. Namni amma tarabbii tana irraa quban qabu, ta akhiraa tana irraa quban qabu. Nuti rabbiin akka waa takka gartee kuma nu godhu laallaa firraatti dhiisee namni kun tarakuu kitaaba Allah, kitaaba rabbii dhiisanii, salaata dhiisanii, kalaas waan biraa keessa jira. Namni machii addaa keessa jira. Idan qalbiin irra duutee, onneen irra duutee, onneen sirra duute tana irra daleeydee bikka deebisuun ni ulfaatti. Imaanni oofee diin kana akka ati teessee caqastu si godhuu ni ulfaata argu argachuun. Tanaaf Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu Quraana keessatti dila kana namni kun amaanaa balleessee darajaa hariiroo isaa fi Rabbii isaa jidduu jirtu diigee daangaa cabsee seera Rabbii cabsee imaanni harkaa kutee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni gartee fadhakkir bilqur'aani man yakhaafu waciid fadhakkir yaadachiisi bilqur'aani qur'aanaan man yakhaafu waciid ويتفذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين إذا مؤمن قرتي واچقس مؤمن قرتي إيمانا تائي ودقيفتو كتاب ربي خنا چقس ni ulfaatan argamu. Tanaaf iimaana gartee ati bikka diin kana si teessisee waa akka caqastu si godha. Yoo iimaanni keen jirree onneen tee yoo duute sirratti yoo dhukkubsatte onneen tee dhukkubsannaan khalaas. إذا صلح صلح جسد كله وإذا فسد فسد جسد كله yoo sirra duutee dhukkubsattee isii dhiquun isii xaharuun akka jabaa dhukkuba si keessa jiru dhukkuba gosummaa dhukkuba gandummaa dhukkuba shira xixuudhaa dhukkuba filima musalsala teessee ilaaluu dhukkuba hubbaadhaa dhukkuba siyaasaan si macheessuu kana kana sooftuweera gartee ilmi namaa sirra daawunlood godhu sooftuweera rabbii kana namni hedduun hin barbaadu sooftuweera biraa daawunlood ofirra godha Khaliqni Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana wanni uumeef liya'buduuhu daa'iman karaa wayita deemuu zikrii godhu mana taa'u zikrii godhu walaakin zikriin tun zikrii makluuqaa heddummaate amma zikrii ilma namaa heddummaate zikrii rabbiin jirtu namni gartee rabbiin zakkaruu rabbi faarsuun hin jirtu abadan ni xiqqaata qalla qaliil fi'a qaliila harka dhibbarraa harka lamaa sadii afur ka gartee ma rabbi subhaanahu wa ta'ala zikrii godhee ibaadaa godhee dalagaa isaa dalagatu walaakin rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hedduun nama mokkora Duba qalbiin tun onneen ilma namaa tun wanni isiin xumaaninaa harkattuun diin kanarraa fagaachuunii miti. Namni kun diin irraa fagaatee salaata irraa fagaatee salaata yeruma dhaqqabe salaataa dantaa irraa hin qabu. Dantaa irraa hin qabu. Diin barachuun isa hin yaachiftu. Diin barachuun isa hin yaachiftu. Tarabbii tana hubachuun isa hin yaachiftu. Walaakin laa yaarifu ayna yakuunu gadan addunyaa thalaasatu ayyaam jaan. Duniyaan guyyaa sadii. Al'amsu al'ams kalee walan ya'uuda hin deebi'u kute. Guyyaan kalee ni deebi'a hin deebi'u fuudhee umrii teenya fuudhee kuta. Thaaniyan kalamadaa al-yawma arraan tana guyyaa arraan tanaa walan ya'uuda. Ishnaahu walan yacuud. Jiraanne hin deebi'u. Ka sadaffaa boru wagadan boru wala immoo hin beeynu gartee bikka taanu. Boru qabrii keessa jirra moo, boru caccabnee makiinaa keessatti gartee daakamna moo, boru chuma dhukkubsannee siree teenyarra ciifna moo, laa yaarifu ahad. Nam tokko hin beeknu. Nam tokkolleenuu hin beeku waan boru ta'u, waan booda ta'u hin beeknu. Idan namni gartee waan takka harkaa hin qabne, namni gartee onnee isaa tana, lubbuu isaa tana gaaraantii harkaa hin qabne, lakkii boo ani ganaa amata 30 boodaan du'aa nama jiru takkaa dhageesseeti hin jiru. Lakkii ani umriin tiyya ganaadha, ani ganaa ama 20 yoo kan fagaate nama amata 40 yoon taa'e 20 naa hafee jaa. Lakkii an dhukkubsadheetumaan gartee ganaa gizeen dulloome faadhaan dhukkubsadhee dhukkuba gartee kalaas namni dhukkubsatee du'aa beeyna. Jiraan kun ni du'aa namni beeku hin jiru. Namni jiraan ni du'aa namni je'ee yaadu hin jiru. Idan irra guddaan namni imaanaa balleeyseeti amaanaa rabbii balleeysee qabrii qophaa'uu dhabe. Waan rabbii subhaanahu wa ta'aalaa fedhu, waan lubbuun teenyaa fi gosti teenyaa fi sabni keenya fedhu qofa ta nuti gartee dura dabarsu jiru. Waan rabbii fi rasuulli fedhu abadan, salawaatu rabbi islaamu alayhi, abadan namni gartee dura dabarsu hin jiru. Ugu takka illee ilmi namaa kun waan beekuu dadhabe. Warri siyaasaa wayita nama bulchuu fedhan dura kitaaba qopheeffatan, itti aanee paartii qopheeffatan. Nuti daa'iman paartiin teenyaa paartii gartee ummata muslimaati. Paartiin ummata muslimaa tami? Sahaabaa. Paartiin gartee kitaaba quraana keenyaa, quraanni keenyaa kitaaba gartee itti bullu. Paartiin teenyaa paartii ummata muslimaati. Sahaabaa ergamaa rabbii waan nuun jee rabbiin, ومن يشاقق الرسول ومن يخالف الرسول، namni ergamaa rabbii khilaafe، ويتبع غير سبيل المؤمنين، karaa ummata muuminaa kan ta'in namni deeme, abbaa fedhe haa ta'u, abbaa fedhe maan taane, maqaan Aadamii fi Mahammadii fi abbaa fedhe haa ta'u, maqaan isii Faaxumaa fi Nuuriyaa fi Aashaa taatu, ومن يشاقق الرسول ومن يخالف الرسول صلوات ربي السلام عليه، namni ergamaa rabbii khilaafe، ويتبع غير سبيل المؤمنين، قالوا قالت العلماء، علماء maal jette؟ سبيل المؤمنين هو سبيل الصحابة، karaa sahaabaa ergamaa rabbiiti. ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى jee rabbiin، ونصليه جهنم وساءت مصيرا. جهنم neyna. Namni karaa muumintootaan ta'in deeme, namni deeggarsa karaa kana deeggaree jalan deemne, لا يوجد الحب في الله والبغض في الله hin jirtu. Rabbii jaanii nama jaalachuun, rabbii jaanii nama jibbuun hin jirtu. Hin jirtu. Karaan kun karaa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين jee. Sunnaa tiyya qabadhaa, sunnaa خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. Karaa isaanii irra deemaa nuun jee. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii salaamu alayhi. Namayyuu gartee akka Abuubakar, akka Umar, akka Usmaan, akka Aliyyi ta'uu fedha. Ali ibn Abi Xaalib Madiinaa irraa deemee wayita Iraaq irratti bulchaa godhan amiira wayita tahe eega Usmaan ajjeefame booda siyaasaa marsanii Usmaan ibn Affaan hin ajjeesan. Ali ibn Abi Xaalib filatanii uummanni muslimaa Iraaq irratti itti gaafatamaa amiirul muuminiin godhan. Iraaq odoo bulchu jiru gurbaan khawaarijaa tokkotti dhufee samaaluma yaa Aliyyi jeenati. Yeruma tee tana gartee yaa'iin argamtii maali jeen. Zamana gartee Abubakar nagayaa lafti. Zamana Umarillee nagayaa. Zamanuma kee kana maa namni gartee wal fixaa. Lanna'u baatii guutuu wal dhawan. Lafa Dimishq Sooriyaa fi Iraaq jidduutti Ali ibn Abi Xaalibii fi Maawiyyan jechuu baatii wal dhawan. Baatii takka wal lolaa gartee baatii takkaa deeme. Maalumaa jeen gizee kee kana gartee namni maa kana wal fixa. Yeroo tee tana maa kana namni wal fixa. Yeroo Abubakarii fi Umar faa maaliif namni wal hin lolle? Jennaan dhagayi jeen yeroo abuubakarii fi umar faa isaan kakka kiyyaa kana bulchanii jeen kakka kiyyaa kana bulchan namni isaan deemaniin kakka kiyyaa kana ani immoo jallaa akka keetii kana gartee hadhaawaa kanaan bulchaa akkamitti lafti nagaya taatii jeen laal ummata waan takka hin beekne juhalaa unnaas dargaggeessa danqaraa keessa deemu malee salaata hin beekne ka waan takka hin beekne kana jeen kan hin hangartee bulchu gowwaa akka keetii kana faa jalla akka keetii kana jeen Umar ibn Ali ibn Abi Xaalib. Idan duuba namni abadan namni gartee karaa sahaabaa ergamaa rabbii karaa imaamul bukhaariin faan deeman karaa imaamu ahmad imaamu shaafi imaamu ahmad ibnu hanbal abu haniifaa ulamaa'ii dila kana Karaan muumintootaa karaa Rabbiin lafa kaaye kana. Wayattabii gayra sabiilil muuminiin paartiin ajaa'ibaa paartii tana paartii ibaadaa gootu paartii salaattu paartii hannan beeyne paartii ibaadaa gootu paartii salaataa waliidhaa paartii neetworkiin isii rabbii wajji waliidhaa. Tana dhiiftee yooti kara biraa deemte si beeka. Si beeka rakkoo cinqii. Idan duuba paartiin tun eenyu wajji wali siiti hariiroon ta'e gutakka illee konneekshinni kee rabbii wajji wali siiti. Obbo bara akhiraa daganneeti ta rabbii ifirraa dhiifnee masgiduma koottaa salaataanuu mashaqqaa. Maaltu haariyaa? Maaltu jira? Maaltu dhufee? Maaltu deemee? Imtihaan kabiir. Fatanaa guddoo cinqii guddoo keessa jirra. Sammuun ummataa xaxamtee xaxamtee sooftiweera hin taane daawunlood irra godhanii sooftiweera rabbiin subhaana wa ta'ala daawunlood irra godhee kanarra deemaa jee dinnee diliit firraa goonee ta addaa harkaa nu qaba. Ta ajaa'iba harkaa nu qaba. Amma rabbiin maal jeen hin jirtu rasuulli islaam maal jeen hin jirtu maadaa qaala fulaan maadaa qaala fulaan imtihaana fatanaa ajaa'ibaati. Namni duniyaa isaa duniyaa tana keessatti if dagachuun hin barbaachisu. Waan si eeggatu qofa beeki qabrii. Hayaata marhalaa toora afurii mookkana dhuf deemta. Sadarkaa afur deemta. Isteeppii afur deemta. Ta duraa duyda abbaa keetiitti ati bishaan turtee waan takka hin turre. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Duyda abbaa keenyaa qoma lameen gartee dubartii bishaan achirraa bahu amshaajin walitti dabalamee achitti duyda abbaa keetii keessa turtee ka achitti lubbuu cufa walitti qabee rabbi subhaanahu wa ta'ala alastu birabbikum qaaluu balaa. Aboo an rabbii keessanii mii ee ati rabbii keenya anuma gabbartan ee achii bishaan lameen kun walit dhufee gadaameessaa haadhasaa keessa baati 9 taa'e ganda tokko kunillee ganda lamadaati ganda lamadaati Achi keessa baati 9 taa'ee namnichi isa nyaachisa hin jiru. Paartiin isachitti qoonqoo kan ta'eef hin jirtu abbaa. Kutaan achi qoonqoo geesseef hin jiru, gostichi kan ta'eef hin jiru, sabnichitti isa nyaachisa hin jiru. Illaa haaliqa malee. Nam tokko ittiin himatu, qayi masqal ittiin himatu, UN ittiin himatu. Moo UN waa sii kanne sii garaa haadhateetii keessa jiru. Moo qayi masqalii waa sii fide. Moo gosa ta'e wali qabamee achitti gartee nyaata sii kanne. Tuubboon sii dhaqa. Baati 9 achi teessee gabbuute ganda hiraar kanatti. Iyyaa gabbuuta. Yoo abbaan kee bismillaahi bira hin jirre iyyaa gabbuuta. Abbee bismillaahi dagannaan iyyaatuma gabbuu'ati. Iyyitee gabbuutee sheeyxaanni si urutee eega hiraar duniyaa kun si baname. Eega istirees mataa si nyaate. Irra guddaan duuba harka facaasaa deema namni. Karaa kana hojii deemullee. Dhufee jiraata asirra amata 40 jiraate, 50 jiraate, 100 jiraate, 90 jiraate, 20 jiraate, 15 jiraate, 5 2 jiraate ni du'aa qabrii seena. Qabriin tun hayaatul barzakh jedhaniin. Isteeppii sadaffaa ilaaladhu. Sadaffaa hayaatul barzakh jedhaniin. Kulli warri gartee amaanaa rabbii tana didee amaanaa rabbii balleeysee qabritti arkata hisaaba isaa. Oduu akhiraan dheyne jechuudha. Qabritti Rabbi subhaanahu wa ta'ala adamni isaa achi. Hayaatul barzakh akhiratti chin deemu akhiraa dhaquu hin danda'u duniyaa gamana dhufuu hin danda'u duniyatti as deebi'uu hin danda'u akhiraa dhaquu hin danda'u hanga murtaawee hayaatul barzakh qabrii keessa ciisa alqabru amma rawdatu min riyaadil janna amma hufaru min hufari niiraan jedhe rasuula islaami qabriin amma caffee caffee jannataa ta'u amma caffee ibiddaa ta'u Dalagaa teetii godha. Dalagaa teetii ibidda godha, dalagaa teetii jannata godha. Wayita ati keessa si gakkaayan qabrii tana biyyee irra garagalchan kabkabii dhageessa. Maleekaan lameen si kaasanii man rabbuka siin jaan si gaafatan deebistu deebiste maal gaafatan sa maal gaafatan jarri san waa sadi gaafatan man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyyuka hay otu laaftuu sheekha duba maal taate tanaaf irraa haffazneetuma salaataanis maaltu nuun ga'eemi si galee Maal asii masgiida nu deddeebistan boo tooyida gutaka tooyida jettan gutaka maal jettan sadeen tana qabannee bakka intarvii UN seete abbaa. Egaa moo imbaasii gartee achi jaartiin dhuftee rispoonsara sii gootu faseete. Waan himtu himtee gartee Bal wa min al-ajaa'ib isin hin beeytan hin dhufne 2001 2 3 nama warra GVA faranjii tana bira taa'ee dafka dafkee bargaa gaafuma gartee yoom biyyaa qaxxaa biyyatee qaxxaamurtee mee kamitti dhuftee maaliif biyyaa baatee gaafatu kana bar dafka interpreetarri waan jeen achi turre GVA gaafas interpreetarri waan jeen interpreetarri afaan hiiku jechuudha. Boo ati waa hatteen dhufnee maal akkana dafkitaa maal akkana dafkitaa jeen. Mee usi yaa booyye si galee rifaatu jechuudha hin beeku waan takkarraa. Idan daayirektuma dhufee rispoonsarumaan dhaqe. Silaa namni xiqqoollee taatu yoo inni dhaqee beektaa yoo inni feetu akkasitti ciifteeti akka feete waan si gaafatan deebistaaf. Yoo inni tireeningii godhuun gaarii beekadhu. Si galu jiraame yoo inni tireeningii yoo goote waa takka waa takka sodaattu ati ulii. Boo haatteen dhufne wanni kana dafkituuf hin jirtuu jeen dhugaa. Hay akatuun akkanaa meeta qabrii maal jetta meeti. Wayita nakiirii fi munkar ummataati laaluu hin dandeenye wayita inni marra buka siin jee sii danqaraa keessa oolu asitti salaatan salaanne wayita inni marra buka jee haa waa laa adrii jechuun. Rifaatuu ati rifattu bishaan taata. Haa waa laa adrii gizee jette laa dareeyta. Madooshaan si gallakkisee daqiiqaa si godha mataa kana dafa caasan wali si deebisa. Ikhwaanii. Hayaatul barzakh jechuun dubbii hamtuu. Waan akka isii nama yaachiftu hin jiru. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa miiraaja ol bahe samii ol baasan waan jee Gurbaa tokkoon arkee jee laga keessa jiraa. Gurbaa kana gurbaan tokko dhagaa qabatee irra dhaabbataa jee. Dhagaa qabatee irra dhaabbataa gizee gurbaan akkana jee mataa kana keessatti gad lakkisee mataa kana daqiiqaa godhee ammaas walitti deebisaniifi jee. Ammaas eegeetumatti gidi lakkisa jee mataa adda facaasa jee. Subhaanallah yaa Jibriil maaluma namtichi kun maali gurbaan kun maali badiin gurbaa kanaa jennaani bar kun ka salaata waajiba irraa rafuu jeen salaata sunnaan sehin salaata waajiba irraa ka rafu beeyta biyya teenyatti wal gahi yoo jaan sabsaba yoo jaan taphni jiru za'aa jaan sani yoon dhufne sin dhiisan bikkayyu jechuudha. Abaluu haasawa yoo godhan jaan odoo namni san hin dhufne dura dhufan. Ilmi namaa kun Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nu uume kana haqa isaa wallaalleeti rasuula salawaatu rabbi assalaamu alayhi ka gartee rabbiin wamaa ataakumu rasuulu fakhudhuuhu wamaa nahaakum anhu fantahuu jedhu kana salawaatu rabbi assalaamu alayhi dantaa irraa hin qabne tanaaf namni gartee ergamaa rabbii sahaabaan jaalala gartee isa jaalatan fidaaka abii wa ummii rasuula dura du'uu fedhan Ergamaa Rabbiitiin salawaatu Rabbi salaamu alayhi taphni hin jiru. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkumullah. Namni jaalala Rabbii barbaadu rasuula jaalata jala deema. Ergamaa Rabbii jala deema. Isan ati gaafa gartee rasuula salawaatu Rabbi salaamu alayhi waa cufarra jaalatte ilmaan keetirra jaalatte saba keetirra jaalatte shanyii teetirra ganda keessan ilmaan ganda keetir amma bar namni ilmaan gandaa shanyii saba dura waa cufa dabarsa keessaa'uu saba dura waan cufa dabarsa yoo ati gabbaatee wanni kun haraamii gandana wanni kanaa tun dhoorka jette yeroo kanaa waan akkanaa haasa'uu ta'a akkamiin waan akkanaa yeroo tana haasa'u siin ja'a Yeroo yeroo xiqiitiif asiin ja'a. Yeroo yeroo qotaa. Ta Rabbii subhaanahu wa ta'ala walaa yaxmilannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu i'diluu jedhe. I'diluu haqa dalagaa haqa dubbadhaa. Sigalee qotaa ummata tokkootii jettanii Rabbii wajji wal hin dhabinaa. Idan daa'iman ilmi namaa kun kathraan silaa'uu addunyaa tana tokkoffaa filoora guddaa namni qabu ibliisi. Ibliisi filoora guddaa namni qabu. Itti aanee ummata gartee silaa'uu warra gartee ibliis gabbaruu illuminaat ummata badaa kana. Ummanni kun gartee alladhiina ya'buduuna ibliis shayxaana warra gabbaru. Addunyaa tanarra namni sadi hin jiru abbaa. Qawmun yattabi'uuna alhawaa wa qawmun yattabi'uuna alwahya. Warra tokko warra waahii quraana rabbii jala deemu. Warri tokko ka gartee hawaa lubbuu jala deemu. Wama lama isiin ammaa siyaasaa khaaliqaa jala deemu ammaa siyaasaa makluuqaa jala deemu khalaas hangasuma jaalattee jibbitee jaalattee jibbitee ammaa siyaasaa khaaliqaa jala deem ammaa siyaasaa makluuqaa jala deem siyaasaa makluuqaa yoo jala deemte neetworkiin kee hammaachaa deema onneen tee badaa deemti du'aa deemti ولكن سياسة الخالق Siyaasaan Khaaliqaa siyaasaa duniyaa fi aakhira si fayyaddu. Duniyattis aakhirattis ta si fayyaddu siyaasatul Khaaliq. Wa ammaa siyaasatu duniyaa siyaasatul makhluuq akka nama kophee uffatee use and throw. Siyaasaan si fayyadamtee si ari'a. Si fayyadamnaan kalaas hanga yeroo murtaa'etti si fayyadamaa eegas booda hin jirtu ati abbaa. Hin jirtu. Sorry resign if godhii siin jaan. Kaati irraa if darbuun feene resign if godhii an resign godheetiin jira jii kalaas bakka. Aangoo gad lakkisuuf hin deema jiiti barreessii siin jaan. Baratiin feetaar mi'ooytuu barangoon abbaa. Bi'isatil faaximatu wal murdi'a. Wanni ka angoo mi'aa waanuma hin jirre abbaa. Ka'asul khamri angoon ka'asul khamri ka zeen ibnu qayyim al-jawziin dhugaa ni mi'ooyti namni gad lakkisuu hin fedhu. Hayi maal taate boo ummataati minxaafa diimaa akkana si hafee kophee irra akkasi deemtee wanni jettu ati san irraa buufee taa'o. Hayi maal taate boo minxaafa diimaa kana ilaachi si hafan. Suufa doolaara 5000 fi keessee akkasitti deemta. Si galee dubbiin? Tanaafuu namni gaasan irra deemuu bare gallakkisii bala buuftaa'u sumaa du'e faa sirraa fudhatan malee si galee abadan hin qeebaluu jettaati. Laminuma jettaati teessee. Tanaafuu dubbiin jabdu. Miyaan aangoo tunilleen khatara. Yaa Abdurrahmaan ibn Samuraa laa taxlubil imaaraa jee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi Abdurrahmaan ibn Samuraan laa taxlubil imaaraa mootummaa tana hin barbaadin. Mootummaan tun khataraa. Tanaaf Rasuulli Islaamii nama gartee siyaasaa shari'aa Islaamaatti nama nafilaa ja'u ittiin kennan aangoo. Nama fifiigee na filaa jedhu shari'aan islaamaa ittiin kennitu. Nama aangoon feene ka didu ganda keessa taa'u lakki ani hin fedhu isii tana jedhu koottu jaanii dirqiin irra kaayan. Shuuf hada wa siyaasatul khaaliq. Siyaasaan makluuqaa immoo Awurooppaan fuuteetuma saaxina tolchitee waraqaa as keessa darbaa waliin nyaatina jetteen. Awurooppaan akkas jetteeni bar. Awurooppaan dur wal fixxee daaraa wal gootee andanyaa lam xoornet hulattanyaa lam xoornet dam wal gootee saaxina tolchanii waraqaa as keessa darbaa nagee waliin fixinaa uummata gowwaa waliin ja'anii waraqaa san darbanii hafuura fudhatan. Uff alhamdulillah jedhanii alhamdulillah hin beekan silaa wee sii galee tana afaanumaan na jee malee jarri alhamdulillah hin beeku nagayaan amma hafuura fudhannee mi'ee Tana amma akkam goonaree Afrikaas nurraa geessaa akka namni wal hin finne. Afrikaas fuudhanii waraqaa keessatti darbaa gandana muumat waraqaa keessatti darbi kalaas filamte jiin kalaas dhumatti hangasuma. Tana duuba shari'aan islaamaa faallaa deemtee ni didde. Nama as ba'ee na filaa na filaa na filaa na filaa jiru san aa sin fillu deemtaa yoo nurraati irra sin keenyu. Maaliif na filaa jaa. Sigalu jiraame tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi irra guddaa oo maali anti isaan goora nu kaayi kaa atis bikka maarree sanirra na kaayi kaa jeen. Ergamaa rabbii dhufanii sahaabaan jechuun. Awnu salawaatu rabbi salaamu alayhi nutis goo ganda san nu kaaya achirra na kaayi gaa yaa rasuulallah jeen. Nuti nama achirra nu kaayaa jiru nama aangoo fedhu itti kan nuti ofirraa baafadhu jeen. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Ka didee a'a abalu jeen. Ati chittiin amiira si godhanna a'a yaa rasuulallah hin danda'u. Kanuma akka keetii kana barbaannaa kan danda'u jedhu kana deemi gartee ati bulchichi. Waa kadaa shari'aan islaamaa akkasi. Lenna waan aangoo jedhan tanaa khaxara. Gaafa qiyaamaa silaan nama lama jidduu timira irra wal dhabe gartee silaan murtii godhu baadhee jira ilmi namaa kun. Dubbii khaxara beekadhu. Tanaaf mootiin walqixxummaa dalagee taata dilli arshii arshii rabbii jala jira. Kursiin isaalleen kursii ajaa'ibaati. Yoomal qiyaamaa. Sadarkaan isaa sadarkaa ham sadarkaa guddoo. Aadila jechuun mootii aadila haqa dalagu. Akka gartee shurey shurey ni beeytan qaadii ajaa'ibaati Iraaqitti qaadii ajaa'ibaa ture shurey kun jechuudha. Gaafa gartee Ali ibn Abi Xaalibii fi Ali ibn Abi Xaalib odoo gartee wanni farda isaatiin fiiguuti kobbortaa isaa buuse hin agarre illaanni. Yahudichi duubumaan dhufee qab godhee fudhate. Gaafa kaan kobbortaan kun Yahudicha irratti arke Ali ibn Abi Xaalib kobbortaan kun kiyyaa jeen Yahudichinis kiyyaa jeen. Kiyya boo kobbortaa maal jette aboo kiyya. Amiirul Muuminiin beeka dhuga Ali ibn Abi Xaalib Iraaqitti Shuray Qaadii daanyaa dhaabbaa. Amma gaa wal waliin isaan lachuu dhaqan. Eessa dhaqan? Shurayitti dhaqan. Ali ibn Abi Xaalib waan jee maali yaa Amiirul Muuminiin maal rakkoo jennaan gurbaa kanaa kobbortaa kiyya fuudhee jeen. Waan jeen ragaa qabdaayii jeen. Aboo ati gobbortaan kun ka keeti jena ee kiyyaa isa harka jira ka. Si galee isa harka jira wanni kun kiyya jee keeti si harka jira. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu waan jeen mee ati ragaa fidii jeen. Yaa Shurey ani waa ragaan qabuu jeen. Si galee ragaan qabuu jeen. Ragaan qabu jeen. Kana duuba gartee Shurey maal jeen eega gaa ragaan qabne Si galee aboo ati kakadhuuti hambifadhuu dhaqa. Kakatee fudhate. Wayita kana duuba achi kutee yahudichi as deebi'ee wallaahi shaadaa qabateeti islaamummaan tun numa haqaa jee duuba. Laala amiirul muuminiin ka biyya bulchu si xaqlaay ministeera namaa hojii ol dhabdee Daanyaan murtii akkasii godhu jira amma addunyaa tanarra jira? Hin jiru sheeka maal taate? Yoo xiqqoo tatti dhiyaattu ka agarree koortii Keeniyaa tana. Koortiin Keeniyaa gaafa kaan uuruu harkaan fuune. Fuute moo fuune? Xiqqootti dhiyaatti xiqqoo adilii. Ta biyya teenyaan faan gaaf gali biraa. Waa takka waa takka kanuma ati kaayyatte abbaa. Si galu jira. Idan duuba gaafa akkasitti haqni dhufe haqa jetta. Akkasii Yahudichi shahaadaa qabatee dhugaadhaa kasaatii jee kanneef. Ali Ali ibn Abi Xaalib illee radiyallahu anhu fudhu jeen boo'ee ka shahaadaa qabatte. Fudhu deem jeen sii kannee. Idan duuba dubbiin jabdu. Rabbummaan subhaanahu wa ta'aalaa nu haa gargaaru warra amaanaa rabbiitillee tiisullee rabbi nu haa godhu rabbi isin haa milkeessu. Amiin jaa. Rabbi si haa fuusisu. Maa ija babaaftan boo? Hin taane? Ee kan fuudhiinis rabbi haa fuusisu. Rabbi nu haa milkeessu. Yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Rabbiin onnee teenya tana qalbii teenya tana qalbii gartee kitaaba irratti rarraatu. Qalbii gartee jaalala rasuulaa irratti rarraatu. Salawaatu rabbi assalaamu alayhi. Qalbii gartee onnee rabbiin jaalattu. Kan waan rabbiin je'e gartee taargeeta dhooytee waan rabbiin je'e san gootu rabbi nu haa godhu. Duuba isinillee obboleeyyan keenya ka rakkate rabbi rakkoo haa baasu. Hawwan keenya illee ka rakkate rabbi rakkoo haa baasu. Manguddoo teenyaas yaada muraada isaanii rabbi haa guutuuf. Dargaggeessa keenyaas